الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمزا آمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, akkamitti naaf jirtan? Isin cufaatu fayyaanaa qabdanii? Rabbiin muraada keessan isinii haa guutu, haajaa teessan cufaatu walitti isiniif haa qabu. Addunyaa fi akhiratti Rabbiin nu haa milkeessu. Dalagaa gaarii warra hojjetu Rabbi nu haa godhu. Barakaa karaa Rabbii keessatti jalla jalaalu Rabbii wal yaamu Rabbiin nun dhorkiniin isiniin ja'a. Ikhlaasaa fi ittibaa'aa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbiin anaa fi isinii fi Muslima cufaatiifuu Rabbiin nu haa kennu jechaati. Haasawni keenya ka arraan tanaa gorsa bareedaa gabaabaa takka. Ulamaa'iin maal nun je'an, rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a? Kayfa ta'rifu annaka mu'min je'an. Akkamitti beeytaa atiin kun isa Rabbii isaatii fi Rasuula isaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhugoomse ta'uu kee akkamitti beeytaa? Ati mu'mina ta'uu kee akkamitti beeytaa? Nu cufaatuu mu'mina ta'uu keenya yoo beekuu feene, Qur'aana keessaa fi hadiisa keessatti sifaa warra mu'mintootaati jira. Sifaa sanirra of fiduudha, sifaa san keessa of laaluudha. Ani sifaa tana nin qabaahii je'ee namni tokko of gaafachuudha. Yeroo sifaa san qabaatte, funyaan kee bareedaa kana qabiiti dhoqqee keessatti rigiiti, Rabbiidhaaf jalla jalaalu Rabbii galata galchiinsin jedha. Yoo hin qabaanne, isii tana ofirratti fiduudhaaf tattaaffii godhuudhaan isinin jedha. Amma sifaa mu'mintootaa keessaa nu cufaatu, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, aayata bareedduu tana mee wajji haa laallu, isii tana keessatti of haa laallu. Dura suuraa Mu'minuun keessatti Rabbiin jalla jalaalu Rabbii waan je'eetu jira. Waqaala ta'aalaa dhikru qad aflaha almu'minuun, dhugatti milkaawanii jiranii isaanowwan Allah dhugoomsan, isaanowwan Rasuula sallallahu alaihi wa alihi wasaabii wasallam dhugoomsan, dhugatti milkaawanii jiranii. Alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uun. Sifaan duraa tana lal. Isaanowwan sanuu salaatawwan isaanii keessatti khaashi'uun, gad of qaboo tahanii. Salaata keessatti khushuu'a ni qabna. Rabbiidhaaf jalla jalaalu Rabbii warra of gad qabe. Namni garii khushuu'a akkamitti beekan, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa? Mataa isaa lafa qabu akkana jedhee yeroo salaatuun agarre khushuu'a akkasitti beeka. Khushu'uni akkasii miti. Khushu'uni dalagaa qalbiiti, obboleeyyan kiyya. Hammeenya qalbii teenyaatii fi aylii teenyaatii fi qaama keenyaatirraa Rabbi nu haa tiisuun isiniin jaa, obboleeyyan keenya. Dhukkuba waan sadeen kanaatirraayis Rabbi nu haa tiisu. Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu gaaf tokko gurbaa tokko ka akkasii salaatu agareeti, "Yaa obboleessoo, khushu'uni akkana miti," je'eeni. Khushu'uni qalbiidha malee mataa cabsuu miti. Inuma san sifaa munaafiqaatii je'an, wal iyaadu billaah. Alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uun ta dura. Isaanowwan sanuu salaata isaanii keessatti gad of qaboo tahanii. Walladhiina hum anil lagwi mu'riduun. Isaanowwan sanuu jecha kufaa taherraa garagaloo tahan sanii. Yeroo namni tokko hamatamu, yeroo namni tokko foon isaa nyaadhamu, dhalaa ta'uu, dhalaa taatuu, dhiira ta'uu, warra ati yeroo waan san dhagaye bakka san dhiisee deemu san dura isaaniin obboleettii teessan ta Islaamaa hamachuun isiniif hin baqqa'u, obboleeyyan keessan ka Islaamaa hamachuun isiniif hin baqqa'u warra je'ee ka'ee deemu moo warra yeroo namni nama hamatu, yeroo oduu asii fuudhee achi geessu warra mi'eeffatu sanii? Sifaa isaanii keessaa jecha kufaa yeroo dhagayan irraahi garagalanii. Walladhiina hum lizzakaati faa'iluun. Isaanowwan sanuu zakaa isaanii ka dalagan jechuun ka kannatan san jechuudha. Yeroo maallaqni kee yoo nisaaba guute, zakaa tee guutuu haala gammachuu qabduun, haala qalbiin tee haffalliitiin warra kannatu sanii. Isaan akkana zakaa isaanii warra kannatu jedhe. Walladhiina hum lizzakaati faa'iluun. Walladhiina hum lifuruujihim haafizuun. Isaanowwan sanuu farjoowwan isaanii katiifatan tahanii qaama saalaa isaanii warra tiifatu. Rabbiin hammeenya arraba keenyaatii fi qaama saalaa isaanii warra tiifate Rabbi nu haa godhu. Qaama saalaa keenya tiifannee jirra. Illaa alaa azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum ghayru maluumiin. Beerran isaaniiti irratti malee yookaa waan mirgoowwan isaaniitiin handhuurfatan malee gaafa duraa boojuu jira. Yoo akkas taate malee fa innahum isaan sun ghayru maluumiin komatomoo miti, hin komatomtu. Jaartii tee Rabbiituutu halaal siif hayyame, isii wajji raahaa godhuu qabda, gammaduu qabda, inuma ajrii qabdaa. Yoo akkas taate hin komatomtu. Yoo ka biraa taate immoo waan biraati. Obboleeyyan kiyya, hammeenya isiitirraa Rabbiin waa tiisu. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Namni waan kana malee jiru barbaade isaan suni warra wasana irraa bahee je. Ulamaa'iin bakka tanatti waan jettee jira, waan nama qaanfachiisuu miti, garuu tana hojii manaa isiniif hin dhiisa. Waan jarri madhaba afuranii je'eetu jira, obboleeyyan kiyya. Yoo kanarraa achi waan biraa barbaadan isaan san wasana isaaniitirraa warra bahee je. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Isaanowwan sunuu mu'mina jechuun amaanaa isaanii baay'ilama seenan warra hin diigne sanii warra tiifatu. Baay'ilama namaa seente ni diidamu, ati ni tiista. Amaanaa yeroo namni maallaqa ta'us iccitii ta'us si bira kaayyate ni himta wallaa warra tiisu sani. والذين هم على صلواتهم يحافظون. Isaanowwan sanuu salaatawwan isaaniit irratti warra tiifataa tahee. Salaata yeroodhaan salaannaa? Dhiirri bakka itti salaatuu qabnu san irratti salaannaa? Hunnooti ilaal, sifaan mu'uminaa akkana meeqa. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Yeroo آية ربي dhageesse, yeroo gorsa dhageesse, yeroo khuxbaa dhageesse, yeroo muhaadaraa dhageesse, imaanni kee ni dabala. Allah irratti jalla jalaaluhu warra irkatu sanii. Ati warra makluuqa irratti irkatte, hunnooti makluuqni bee nu tumsu jirani. Obboleeyyan kiyya, Allahumaatu nu tumsaan isiniin jaabar jalla jalaaluhu. Sifaa oduun isinitti hin dheeresine, sifaa mu'mintoota Qur'aana keessa tajirtus, hadiisa keessattis Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasaabii wasallam taje achirra ifa haafinnuu mu'mina ta'uu keenya. Amma san keessa آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا أتمن خان، والعياذ بالله. متفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. يوتن علامة ابن أثيمين رحمة الله عليه رحمة واسعة فلا إسي غوتنيني صفا مؤمنات. Yeroo dubbatu dhugaa dubbata, baallama seene hin diigu, ahaddii isaatis hin diigu, amaanaa isa bira kaayyatamtes hin ganuu. Inni faallaa isii tana yoo taane nuti mu'mina, yoo taan taane immoo nifaaqul amaliitu nu jira. Sahaabaan عليهم من الله رضوان hedduu sodaattuu jiran munaafiqummaa hojii kana garte malee munaafiqummaa guddaa if beekan mu'mina akka ta'anii عليهم من الله رضوان. Tanaafuu Qur'aanaa fi hadiisarra sahihaa ta'e if haafinnu. Waan lubbuu teetiif jaalattu obboleeyyan keetiin ni jaalatta? Shari'aa Rabbii jalla jalaalu Rabbii ni jaalatta? Shari'aa Rabbiitiif harka ni keessa, harka ni kennita? Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, nama mu'uminaa nassaruudhaaf tattaaffii ni goota? Shari'aa Islaamaa nassaruudhaaf tattaaffii ni goota? Rasuula nuti cufaatuu sallallahu alaihi wa alihi wasaabii wasallam ni jaalannaa jennee himanne, shari'aa isaa nassaruudhaaf halkanii fi guyyaa tattaaffii ni goona? Namni mu'uminaa tattaaffii godha. Maaliif? Baallama isa wajji qabna beeki sallallahu alaihi wa alihi wasaabii wasallam. Siraaxa irratti baallama walii qabna, kaan laga Kootarii irratti baallama walii qabna, kaan hulaa jannataa duratti sallallahu alaihi wa alihi wasaabii wasallam ka dura banu isaa baallama walii qabna. Yoo obboleeyyan kiyya ka Islaamaa shari'aa isaa hin nassarre ba'e, akkamitti mee fuula isaa laaluu dandeenya baru sallallahu alaihi wa alihi wasaabii wasallam? Tanaafuu aayata mu'uminaa Qur'aana keessa jirtus, hadiisa keessa jirtus achirra if haafinnuun isiniin jaa. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, yeroo san mu'mina tahuu kee ni beeytaa sin jaan ulamaa'ini. Anis kaniin dubbadhe, isinis warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Anaa fi isinuu Rabbiin addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Rabbiin mu'mina dhugaa san Rabbi nu haa godhu. Gubbaa keenya akka bareechetti keessa keenya San daran haa bareechu. Gubbaa keenyaa fi dalagaa teenya ammoo Rabbiin gaarii haa godhu. Ikhlaasaa fi ittibaa'a fi sidqii fi istiqaamaa Rabbiin nu haa kannu. Jecha maayyii keenya Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah kalimatu tawhiid jecha qulqulluu bareedduu tana Rabbi nu haa godhu. Warra jannataa nu haa godhu. Fitnaa dhokottee fi ta mul'atte irraahuu Rabbiin najaa nu haa baasu. Fitnatu shaabaa, fitnatu shahwaa fi fitnatu shubhaa jalaa Rabbiin najaa nu haa baasu. Biyya teenya Rabbiin nagee nu haa godhu. Isin cufaatuu bakka jirtanitti Rabbiin nagee isin haa godhu. Warra diina Islaamaatiif hinaaftan cufaatuu Rabbiin addunyaa fi aakhiratti muraada keessan isinii haa guutu. Allaahumma salli wa sallim wa baarik alaa sayyidinaa Muhammadin wa alaa jamii'il mursaliin. Wa aakhiru da'awaanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.